Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaafi waan na dhibee jira. Ilmaan keenya osoo qaqqalamaa, ajjeefamaa, fannifamaa, bineensi, waraabeessi, allaattiin osoo nyaachaa jirtu. Haatii ilmaanii imimmaan isii akka galaanatti irraa ya'aa osoo jiru. Abbootiin keenyaa fi daa'imoottan keenyaa fi hayyootni, hawwootni, dargaggeessni, dubartiin osoo miidhama guddaa keessa jiran. Dubartiin teenya osoo guudeedamaa jirtu. Sii galaa miti. Dubartiin teenya osoo guudeedamaa jirtu, gudeedamtee ajjeefamaa osoo jirtu. Osoo miidhaan afaaniin nuti dubbachuu dandeenyu hagana jennee dubbachuu hin dandeenye. Humna keenyaa ol dabree jiru. Rakkoon manaa guddaan osoo nu qabu ajandaa biraa deemtanii yoonii fi isin asirratti burjaajii uumtan, yeroo kaayyoo diinaa gartee bakkaan geessan, maaltu isin dhaggeeffama? Miira akkam qabaattaniiti? Obboleettii waliin dhalattan hin qabdan jechuudhaaf ni ulfaata. Haadha isin deesse hin qabdan jechuudhaaf ni ulfaata. Maal taatan? Sammuun keessan maal ta'e? Maaliif namoomni keessan akkanatti hadoode? Kun sadarkaa namummaan namarraa hadooduu ja'ama. Rabboomni sirraa dhabamuu. Firii xaafii rahmanni qalbii keessaa si dhabamuu. Ajandaan ati arraan tana asirratti nu naannessitu, wanni biraa wanni ati irraa dubbattu maaltuuti jira yoo arraan tana lammii kee kan Oromiyaa keessatti, keessattuu kan Salaalee keessatti arraan tana waan nyaatu dhabee beelaaf saaxilamee dhukkubaaf saaxilamaa jiru, facaafatee waan dachii isarratti facaafatee qotatee oomishachuu dadhabee jiru, ummata takkaa harka namaa hin bu'in, ummata ofii qotatee bocatee nyaatee waan qabullee waliif hiree kaan ka biraatiifillee alagaafillee kannaa ture, arraan tana yeroonii fi inni qe'ee isarratti imimmaan booyu, yeroonii fi waan nyaatu dhabee Rabbii gaditti sababa illaa kanaan qaba. Namni namaan tola, mukni baalaan tola jee, sabaan irraa dhaladheen qaba, sabaan waliin dhaladheen qaba, hawaasaan waliin dhaladheen qaba. Hawaasni koo natti hin callisinaa, beela tiyya nan laaltanii natti hin qoosinaa je'ee osoo dirmata, dirmannaa sirra barbaadaa jiru Rabbii gaditti. Osoo imimmaan isaa sooftiidhaan irraa goggoysuu dandeenyu arraan tana nuti ajandaa biraa asirratti gizee mirmirsinu. Namooma akkam qabda? Sammuu akkam qabda? Akka onni akkam qabda? Dhiirummaa akkam qabda? Maali beekumsi akkanaa? Maali hayyummaan akkanaa? Rabbiin sodaattanii? Walii gallaamii? Waa'ee dhuunfaa namaa wanni asirratti itti nu burjaajeessitaniif maali? Waa'ee dhuunfaa namaati. Arraan tana kan humna guddaatti kennuu qabdan, kan sagalee tahuu qabdaniif, kan sagalee naa tahaa isinin jechaa jiruuf sagalee dhiistanii nama sagalee teessan isin gaafatiniif waan hin taane ajandaa nu uumtan. Sagalee kan barbaadu irraa callistan. Like fi shareiin isin barbaaddan maali? Mee sagalee uummata keenyaatiif taati like fi sharingii isin roobsina. Mee numa sagalee uummata keenyaatiif ta'a isin roobsinaan jee share share isinii goona. Uummata beelaan dhumaa jiru. Uummata jiruu fi du'a jidduu jiru. Uummata Rabbii malee waa takka hin qabne. Uummata gartee haadhaa fi abbaa osoo ijaan argaa jiru ilma isaa fuudhanii qalanii gorra'anii akka horiitti. Horiilleen akka itti qalan qaba. Sadarkaa horiitillee obbaliyyan keenya lammiin keenya hanqatee akkaataan itti gorra'amu, akkaataan itti ajjeefamu, haala sukkanneessaa, haala hoolaan itti hin qalamne, haala re'een itti hin qalamne, haala horiin itti hin qalamnetti uummanni keessan osoo qalamaa jiru. Isin immoo nama lubbuudhaan jiru, nama keessan, nama ofii deemtanii maqaa wal balleessuu kanaan like fi sharingii barbaaddan. Karaan kanaan naggada barbaaddan. Obboleeyyan keessan ka sagalee nuu tahaa isiniin jedhuuf maaliif sagalee taatanii? Yoo barbaaddan damooza illee ittiin fudhanii yoo barbaaddan sagalee taataniifi. Waan maalaa yaa'anii waan sin galchine. Waan sin galchine keessa galta. Waan si galchu immoo ta Rabbi irraa si gaafatu dhiiste. Ta Rabbi irraa si gaafatu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam kamaa qaala Mustafa sallallahu alayhi wasallam maal jee? Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastaxi' fa bilisaanihi fa in lam yastaxi' fa biqalbihi wa dhaalika ad'afu al-iimaan. Namni isinirraa badduu, hamtuu, fokkottuu takka arge, waan hamaa tokko arge, harka isaatiin badii san haa dhabamsiisu. Rakkoo san haa dhaabu. Ajjechaa namatti godhamaa jirtuuf, gudeeddii obboleeyyan keetitti godhamaa jiruuf, ummata kee kabilaan dhumaa jiruuf, roorroo ummata keetii irratti godhamaa jiru, rakkoo takka ta amantii haa taatu, tan hawaasummaa haa taatu, tan sabaa haa taatu, rakkoo hamtuu takka namni agartan yoo humna qabaattan, yoo dandeettitti qabaattan, harkaan waan san badii san dhaabaa jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yoo harkaan dhaabuun kee rakkoo sitti ta'e immoo, arraba keetiin waan san gorsi, waan san dubbadhu, waan san nama badiirra jiru san badii san dhiisi je'iti gorsi jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yoo kana dadhabde, kana dubbachuu keetiif ajjechaa fi rakkoon adda addaatiif kan saaxilamtu yoo taate, qalbumaa waan san jibbi, Rabbii karadhuu rakkoo san akka Rabbi obboleeyyan keetirraa dhaabu. Irra laafaan iimaanaa, irra darreen iimaanaa, irra laafaan gad aanaan iimaanaa nama gartee at least badii takka arkee ittiin gammanne, rakkoo obboleeyyan isaa, miidhama obboleeyyan isaa ittiin gammanne, at least qalbii isaa keessatti waa godhuudhaaf yaalii godhu jechuudha. Arraa anaa fi ati maal godhachaa jirra? Fuula Rabbitti gaafatamuuf teenyaa bara. Maaliif callistan? Miidhama kanarraa maaliif callistan jee Rabbi irraa si gaafachuu ta'a. Nan dhibu jechuun dandeessu bara. Wanni akka nama maraatee dubbannuuf bar nuti. Bar obboleeyyan keenya qofaa fi miti bar, lubbuu teetiif dubbatuu qabdaa bar. Boruu fuula Rabbii dura gaafatamuu teessaa bar. Obboleeyyan kee haqa isaan sirraa qabantu jira bar. Haqa akka namatti sirraa qabantu jira. Nama ta'uudhaaf namni haqa sirraa qabutu jira. Amantii keessatti Islaama ta'uudhaaf haqa inni sirraa qabutu jira. Saba kee ta'uudhaaf haqa inni sirraa qabutu jira. Lammii biyya keetii ta'uudhaaf haqa inni sirraa qabutu jira. Maatii kee ta'uudhaaf haqa addaa kan inni sirraa qabutu jira. Dhiiga kee ta'uudhaaf haqa inni addaa sirraa qabu jira. Gosa kee ta'uudhaaf haqa inni addaa sirraa, namuu akka sadarkaadhaan haqa walirraa qabaa beeki. Arra haqa kam arraan tanaati? Irra mee gara hedduudhaan haqa sirraa qaban uummanni kun, gara gartee sabaatiin, gara biyyoomaatiin, gara namoomaatiin, gara lafaatiin, lafaa lafeetiin, gara amantiitiin, garuma feetiin uummata kana jalaa bahuu hin dandeessu ati. Kan uummataaf sagalee ta'uu qabdu sagalee jara kanaaf ta'uu dhiistee, yeroo waan sin galchinee fi waan sin dhibne keessa seentee dubbii gartee mannaagdu sin gaddisiisu. Naam. Uummanni keenya immoo Rabbi sodaadha. Maal taatan? Maal taatan? Maali dhiiroo? Maali balaan akkanaa tun? Ani badii dalagamtees dalagamuu baattees, dalagamuu fi dalagamuu si Rabbiitu beeka subhaanahu wa ta'aala. Laakiin immoo badii dalagamte sanirra badii dalagamte san facaasuutu Rabbii biratti irra badii guddaa. Badiin dalagamte sun isaa fi gabricha Rabbii sanii fi Rabbii jiddu. Rabbii fi gabricha Rabbii jiddu. Yoo gabrichi sun badii san badii tahuu beekee badii san badii hojjate dhugaadhaan, cubbuu guddaa. Rabbi biratti cubbuu guddaa. Shirkii booda zinaatu cubbuu guddaa. Kana ni balaaleeffanna. Yoo dhugaadhaan wanni kun jiraate, namni sun haa gorfamu, Rabbii haa sodaatu. Laakiin namni waan kana waraabee facaase immoo, isa badii dalage sanirra isa waraabee facaasentu badii sanirrallee irra hamtuu dalage jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aala warri badii akka hawaasa keessa facaatu, warri badiin namaa, dogoggorri namaa, mucicni namaa akka hawaasa keessa faca'u taasisu, Rabbi subhaanahu wa ta'aala addunyaa fi akhiratti illee azaaba laaleessaatu isaaniif jira jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Addunyaa fi akhiratti illee azaaba laaleessaatu isaaf jira. Namni hawaasa keessatti waan silaa dhoyfamuu qabu, waan silaa namni haati manaatii fi abbaan manaa, jaarsaa fi jaartiin akka aadaa keenyatti, akka adaba keenyatti dhoyfatee, balbala cufatee, dukkana keessatti wal saalfirraa dhokatee, ifaallee ifirraa dhaamsee jaarsaa fi jaartiin silaa walitti dabalamuu qabu. Wanni akkasilleen ka silaa jaarsaa fi jaartii godhuu qabu. Ka biraa ka badii immoo badhee irratti bahee, dirreetti bahee, waraabee hawaasaan gahee hawaasaan gartee burjaajeessu. Ummata dhumaa jiru kana kuni kaayyoo diinaa akka ta'e beeku keessatti ammas. Yeroo kanatti kana waan akkanaa kana facaasuun, kanaan burjaajeessuun, kana ajandaa nu godhuun maaliif barbaachise? Ummata keenya fixaa jiru sanirra ummanni waan akkanaa waraabee facaasaa jiru kun sagalee ummata ukkaamame sanillee akka irratti ukkaamsaa jirtan beeka. Yoo nama sammuu qabaattan taatan, yoo nama waa hubattan taatan, ajandaa nu uumtan, ummanni keenya ni gartan, waan xiqqoo takkaatu isa burjaajeessa. Wanni takka torbaan takka ummata kanaaf sagalee tahan, eegas booda ajandaan biraa dhufe, khalaas dagatame. Justice for Salaalee guyyaa tokko ni ja'ama, khalaas ni dagatama. Eegas booda amma justice for abaluu jechuu eegalan jechuu. Naam. Yaa nama waan kana facaaste, dadda fi toobadhu, gara Rabbii deebi, viidiyoo san kaasi. Obboleessa kee taatu, obboleettii tee taatu, obboleessa keetis, obboleettii teetis. Wani na gaddisiisan, gurbaa kana qofa malee intalaafoo namni rahmatan godhu. Kan sagalee ta'us gurbaa malee intalaaf nam tokko rahmatan godhu. Intala saniis isaas lamaanuu keessaan gorsanii, badii kana yoo balleessanii jiraatan Rabbitti toobadhaa jechuun karaan jiru kanuma. Namtichi waan kana beeku argu, akka shari'a Islaamatti badiin akkana argamnaan, zinaa jechuun duraan dursee jechi zinaa afaan Arabaa keessatti dhiphinarraa dhufa. Dhiphina qaamaa, dhiphina fayyaa, dhiphina nageyaa, dhiphina rizqii, dhiphina jiruu jireenyaa si fida zinaan gabaabatti. Alaa kulli haal. Yoo atii fi Rabbii jidduu tahe, dadda fi toobadhu, si balleeysa zinaan. Fayyaa si dhoowwa, nagee si dhoowwa, barakaa si dhoowwa. Alaa kulli haal, kanaan wal qabsiisee obboleeyyanuma keenya hundaafuu dhaamuu barbaada. Fagaadhaarraa. Zinaan ammas ta qaamaan dalagan qofaa miti, beeki, sunni saddaqxe malee ijjini zinaadha. Ijjini zinaa daleeyti. Harkini zinaa dalaga. Miillinis zinaa dalaga. Namni waan san laalu sun laalulleen zinaa keessa akkasina qubeeki. Badii dalagamte san laaluun zinaa keessa atillee akkasina qubeeki. Waan san daawwachuun zina. Namtichi waan san waraabee arraan tana namni 50,000 ol, 100,000 ol itti daawwate, diliin nama 50,000 olii san isa waan san waraabee facaase san Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti gaafachuu daaduba. Yoo inni daddafee toobatee waan kana dhaamsee dhaamsisee bakka jirutti dhabamsiise malee viidiyoo san jechuudha. Yoon taan daa'imni waan san laalu, intalo waan san laaltu, sheekii shariifii waan san laalu, qeesii waan san laalu, beekaa waan san laalu, waan san laalee ofii isaatii baditti kadeemu jaanaan, itti gaafatamaan namni sunillee kalaala itti gaafatamu kan waan san facaase jechuudha. Jarana wanni kun waan laayyuu si fakkaate. Waan laafaa si fakkaate. Namticha intala osoo jaartii qabdu, osoo jaarsa qabu, intala gurbaa ta jaarsa hin qabne, ta jaarsa gurbaa jaartii hin qabne, zinaa isaan dalagan dalaganirra, akka ulamaan jettutti, nama gartee zinaa isaanii, badii isaanii deemee facaasuutu irra Rabbii biratti irra dilaawa. Warri akka shari'aa Islaamaatti namni zinaa dalage 100 garafamuu qaba. Ka jaartii hin qabne, ka intalti jaarsa hin qabne. Namni jaartii qabu immoo, ka jaarsa qabu, namni zinaa dalage akka shari'aa Islaamaatti yoo ragaan afur jiraate, qaamni saalaa walitti dabalamuu namni ifa akka ija akkanatti ka argu yoo taate, shari'aan Islaamaa namni sun ajjeefamuudha. Dilas hamtuudha dubbiin tun. Alaa kulli haal. Alaa kulli haal. Taateen taatees ta'uu baattus, wanni kun Photoshop ta'us Photoshop ta'uu baatus, waan akkanaa yeroo uummanni keenya sagalee barbaadutti, uummanni keenya yeroo rakkoo keessa jirutti, waan akkanaa fiddanii danqaraa godhuun, girdoo godhuun, hijaaba godhuun, jidduu hawaasaa fi sagalee uummata barbaaduu dhuftanii danqaraa ta'uun, wallaahi thumma wallaah, wallaahi yusti hin fakkaatin. Miskiinatti taphatte adeeroo. Beelawatti taphatte, rakkatatti taphatte jechuudha. Kanaaf warri waan kana mirmirsaa jirtan, warri waan kana ajandaallee godhaa jirtan, Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa. Jaalattanii keessaan deemaa dubbisaa. Badii balleessanii keessaan deemaa toobadhaa jaan asirratti fiddanii, abbuma fedheehu ka badii dalagu if duraafillee namticha badii dalage sanirra namticha waan kana dubbate, ka facaase, ka hawaasaan geetu irra badaan, irra zaaniin, irra hamaan irra namticha kana beeke, intala tanaa beeke. Kanaaf lamaanuu qaama keenya kan balleeyse Rabbitti balleeyse si haa galu. Rabbitti balleeyse, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qixaata nama badii balleessuu hunda kopha kopha qabaaf yoo namtichi sun toobachuu baate. Kanaaf irraas hin qabnu, badiin badii, dogoggorri dogoggora, laakiin immoo dogoggora namaa badhe ittiin baasan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam namni waan akkanaa dalagu, namni waan akkanaa facaasu duraan dursee nama iimaanni keessa hin jirre jechuun hime. يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه لا تغتابوا المسلمين، جا رسولي عليه الصلاة والسلام. Yaa nama arraba isaanii qofaan amantan, ka qalbiidhaan hin amanin, Rabbiin dhugoomsin, munaafiqa jeen Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Warroota badii namaa, cubbuu namaa, dogoggora namaa, mucuca namaa, waan dhuunfaa isaa isaa fi Rabbii jidduu. Yoo inni yaa Rabbi naa araarami jee, Rabbi araaramuuf. Yoo inni toobate, Rabbi isaaf rahmata godhee isaaf araaramu. Namni waan namaa, badii namaa facaastan jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala, takka immoo hamattan, Rabbi subhaanahu, Rasuulli Rabbi alayhi salaam maal jee? Namni suni duraan dursee munaafiqa, iimaanni keessan jiru. Arrabaan amane malee qalbiidhaan hin amanne. Iimaanni isaa guutuudhaa miti, hir'ina qaba. Iimaanni isaa guutuu miti, hir'ina qaba. Yaa nama hojii akkanaa hojjettu jira Rasuul sallam, nama gartee Rabbii dhugoomse hin hamatin je. Namni nama hamattan immoo je Rasuul sallallahu alaihi wasallam, yoo waan kana lakkisuu baattan, wallaahi, sirri dhaggeeffadhu, arra ati nama saaxiltaami, wallaahi thumma wallah, jiraa kee qofaa miti, reefki keetillee ganaa saaxilamuu ta'a yoo toobattee gara Rabbii deebitee obboleessa sanarraa dhiifama gaafatte malee. Namni ati har'aan tana itti balleessite kun, yoo Rabbitti balleessite, atii fi Rabbii kee jidduutti araarama gaafatte, Rabbi si araaramuu danda'a. Yoo namatti balleessite immoo, haga namni sun si araaramu Rabbiilleen siif hin araaramu. Kana beeki. Wanni badiin nama zinaa dalagerra ka zinaa waraabee facaase santu irra hamtuudha jennuuf ulamaan jetteef, yoo namtichi sun Rabbi isaa dhiifama gaafatee araarameef, Rabbi ni araaramaaf namticha zinaa dalage san. Kammoo zinaa inni yoo dalagu ati waraabdee facaaste suni, ati badii Rabbi qofatti hin balleessine, namticha sanitti illee balleessite. Haga inni si araaramu Rabbi illee siif araaramu jaan. Kanaatu irraa hamaadha jaan duuba. Si galaami? Dura obboleessa kana gorsitee itti dhihaattee badii akkanarraa dhaabbadhu jechuu qabdan yoo badii agarte. Obboleettii saniis itti dhihaattee. Intalaas isaas. Arraan tana garuu immoo isin wanni na dhibe, namni tokko yoo beekamaa qabe isa qofaaf sagalee taatan. Isiinoo isidhaas toobadhu jechuu ni qabdan, isaas toobadhu jechuu ni qabdan. Alaa kulli haal, tun asirratti haa gabaabbattu. Kun ajandaa nuuf ta'uu hin danda'u. Reefka manaa qabna, taaziyaa manaa qabna, beela manaa qabna, du'aadha manaa qabna. Osoo kun jiru, osoo waan irraa dubbataman jiru, waan irraa dubbatamuun afaaniifillee hin tolle, gurraafillee hin tolle, ijaafillee hin tolle, yeroo asirratti mirmiristan naman gaddisiistanii? Sin gaddisiisu? Daa'imni waan nyaatu dhabee, harma haadhaa ofiitirraa waan dhugu dhabee harma nyaachaa jiru sin gaddisiisu? Hagana beektanii? Beekumsi keessan haganumaa? Sagaleen Salaaleedhaa haganumaa? Ani yeroo gargar yoon taa'ee ilaalu, maaliif gabrummaan tun nu dheeratti? Maaliif rakkoon rakkoodhaan nutti dabalamte yoon jedhu, nutiitu uummata akkanaati kunnoo. Hoomachuma taanee bara. Goommaa gizee takka namni itti afuufeetuma yeroo xiqqasho akkana deeme dhukke'eetuma ammas rafee ammas borus. No, come on, man. Ejjennoo sirriidha, ejjennoo haqaa qabaachuu qabna, dhugarra jiraachuu qabna. Jarana, Rabbi haa sodaannu, gara Rabbii deebi'aa, toobadhaa, viidiyoo akkasii mirmirsuu dhiisaa. Rasuulli alayhi salaatu wasalam osoo siree teessanirratti taate, namni nama hamtuu nama facaasuu hin lakkisne, wallaahi Rabbi si saaxiluuf ta'a, si saaxiluuf ta'a. Namni nama sattare Rabbi isa sattaruuf ta'a addunyaa fi akhirattis. Namni nama xiqqeesse xiqqeeffamuuf ta'a. Wallaahi wa rabbal kaaba, kakadheen sin ja'a, namni nama xiqqeesse xiqqeeffamuuf ta'a. Abadan takkaa an nama xiqqeesse wallaahi milkaa'e Rabbi nan garsiisne. Ija tiyyaanis sin ja'a bara, nama xiqqeessee milkaa'ina agarre turtu turti malee yawmin ayyaam xiqqaatuuf ta'a. Namni nama sattare immoo wallaahi addunyaa fi akhiratti sattaramaadha. Man satara mu'minan satarahu Allahu fi dunya wal akhirah jedha Rasuul sallam. Namni aybii, badii, cubbuu, mucuca obboleessaa, obboleettii sattaree dhoyse, yoo dandehe keessaan deemee gorse, Rabbi cubbuu isaa, dogoggora isaa, mucuca isaa addunyaa fi akhiratti illee Rabbi isa sattara jedhe abbo. Namni mucuca obboleessaa, obboleettii addunyaa fi akhiraa tanatti namni sattare sattaramaadha. Namni facaase akkasumatti tasaatilleen osoo siree haadha manaa isaatu waliin osoo rafuu jiraatullee achirratti illee Rabbi isa saaxiluu ta'a duuba. Kanaaf ofii je'iiti, lubbuu teetii je'iiti toobadhu. Namni waan namaa, mucuca namaa, waan dhuunfaa nama maaltu si galche? Isaa fi Rabbi isaa jiddu. Isaaf rahmata gootaa, deemi toobadhu jeen, gara Rabbii deebi jeen. Yeroo san gizee inni waan san balleessu maa dhaabin jeeniin? Maa dhaabin jeeniin? Arra ummata Salaalee dhumaa jiru irratti waan kana wanni ajandaa gootuuf maali? Kaayyoo diinaa qabdaa? Kaayyoo duguggaa sanyii Oromoo qabda jechuuti. Kaayyoo dhabama Oromoo qabda jechuuti. Kaayyoo sanyii duguggaa ilmaan Oromoo Salaalee ajjeestee ficciisisuu qabdaa jechuudha. Ummanni sagalee tana akka irraa burjaaja'ee, nutilleen akka irraa dubbannu, kabiraalleen akka irraa dubbatu goote jechuudha. Hin milkooytu garuu, sagalee ummata Salaaleetiif ta'uu irraa duuban deemnu garuu. Garuu ati immoo xiqqaataa namaa ta'uu beekee beeki. Addunyaa fi akhiratti xiqqaataa namaa ta'uu beeki, haga toobattee dhiifama gaafattee gara Rabbii deebitutti. Nama itti balleessite haga dhiifama gaafattutti. Kana turtii gaarii, nagannaa jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Badirraa feegaa, toobadhaa, gara Rabbii deebi'a. Nagannaa jiraadha. Tokkoon keessan namni ilma namaa tahee hin dogoggorre hin jiru. Laakiin badiin akkanaa shirkiitti aantee badii guddoo Rabbii biratti subhaanahu wa ta'ala. Waan Rabbii fi ati jidduu jiru fuudhanii ammas ummatatti mul'isuun irra badiillee guddaa. Rabbi irraa nu seeri. Rabbi irraa nu seeri. Jarana waliin nyaatina. Hunda akkana yoo nyaachaa fixxanii dabarsitan, maal hambisuu deemtan lafa kanatti? Jarana, isinis Rabbi sodaadhaa. Bakka isin hin fakkaanne, ganda isin hin fakkaanne, bakka Rabbiin haraam isin hin jee hin dhadhaabbatina. Toobadhaa, gara Rabbii deebi'aa. Toobaa heddummeessaa. Yoo dhugaadhaan wanni akkanaa jiraate, araaram Rabbi heddummeessi, istighfaar Rabbi heddummeessi, sadaqaa heddummeessi, irraa fagaadhu waan akkanarraa. Tiifame, Rabbi si tiisa. Nageenyaa jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi.